Ajab! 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 Keessummaa abbaa manaa ajajuu. Dubbii awwaalaa tanaa waa irraa baradhu. Tokko ta'ii ka'ii irree ta'e cimsadhu. Kan bahaa kan dhihaa walitti dirmadhu. Kan kibbaa kaabaa wal yaami awwaadhu. Arra boru hin je'in tuni namoon raffistu. Amriin jajjabaatte bakka duriin jirtu. Irree tee gamteessii qabsootti jabaadhu. Biyya kee diina harkaa loliitii fudhadhu. Dhaamsa goota keenyaa guutuuf taatu malee. Ammaa hamtuu miti qawwee isaatti gale. Garuu kulkaa tanaa bahumaaf jiraanna. Siidaa dhaabaatii goota keenyaaf dhaabna. Takkee taatu malee gootni awwaalamu. Nyaata allaattii fi kan beeknu namu. Eega harkattee ammoo hiree awwaalchaatii. Awwaalamuu qabaa bakkuma dhaammatetti. Biyya itti dhalannee biyyuma tanarratti. Biyyuma handhuurti teenya itti awwaalamtetti. Qa'uma itti guddannee itti as geenye irratti. Bakka awwaalaallee isiin murteessite. Tuni dubbiin fakkaannee gurra naman seentu. Hedduu nu tuffattee saba koo agartu. Silaa walii gallee akkanan godhattu. Nuti fitti laafee isiin maal haa gootu? Kanaafuu saba koo ka'ee rinciicinii. Akka afaanii kan hin laaftu qabsooni. Marxifachuu qabnaa dhiiraaf dubartiini. Arraa boruunisnee haa kaanu gamtaani. Kana malee diinni islaamaa hin guddatu beekaa hundinni. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ajab! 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 Keessummaa abbaa manaa ajajuu. Dubbii awwaalaa tanaa waa irraa baradhu. Tokko ta'ii ka'ii irree ta'e cimsadhu. Kan bahaa kan dhihaa walitti dirmadhu. Kan kibbaa kaabaa wal yaami awwaadhu. Arra boru hin jennee tun naman raffistu. Amriin jajjabaatte bakka dur hin jirtu. Irree tee gamteessii qabsootti jabaadhu. Biyya tee diina harkaa loliitii fudhadhu. Dhaamsa goota keenyaa guutuuf taatu malee. Ammaa samtuu miti qawwuma isaatti gale. Garuu kulkaa tanaa bahumaaf jiraanna. Dhadhaa goota keenyaaf dhaabna. Takkee taatu malee gootni awwaalamu. Hiraata allaattiiti kana beeyna namu. Eega harkatee ammoo hiree awwaalchaatii. Awwaalamuu qaba bakkuma dhaammatetti. Biyya ittiin dhalannee biyyuma teenya irratti. Biyyuma handhuurti teenya itti awwaalamtetti. Qawma itti guddannee itti as geenye irratti. Bakka awwaalaallee isiin murteessiti. Tuni dubbiin fakkaannee gurra naman seentu. Hedduu nu tuffatte saba koo agartu. Silaa walii gallee akkanan godhattu. Nutu fitti laafee isiin maal haa gootu? Kanaafuu saba koo ka irrin ciicinii. Akka afaanii kana hin laaftu qabsooni. Marxifachuu qabnaa dhiiraaf dubartiini. Arraa boruu dhiisnee haa kaanu gamtaani. Jaarraa abbaa leelloo, jaarraa abbaa leelloo kan sabni leellisu goota jaalatamaa kan namayyuu faarsu guyyaan har'aa kun kaniin si geggeessu guyyaa dhaammataati kan na gaddisiisu. Lola imimmaanii nin dadhabe hayyisu, du'a goota kiyyaa nin dadhabe obsu. Sooreessa abbaa gadaa jeeni leellifamaa, garaan if dadhabne goota kabajamaa. Namoonuma du'aa naaf haariyaa miti duuti karaa keenya heera uumamaati. Qoodhumaan dadhabee nurraa du'uu keeti silaa du'uu baate jeeni akka keeti. Yaa jeeni kiyyaa namuu caalta'ati, onneen na waadamte akka maleedhatti, garaa koo na waaddee wajijni gaddaati, nagiyaan boqodhu arra tee geesseeti. Nagiyaan boqodhu arra tee geesseeti. Guyyaa gaggeessaa, guyyaa gaggeessaa, guyyaa arraa kuni guyyaa Oromoof gaddaa. Kan itti geggeessinu jaarraa abbaa gadaa. Leenca leenca caaluu jeena Oromoo guddaa. Duuti heera uumaa waan hin taatu diddaa. Abdukariim keenyaa nagayaan boqodhu. Waan guddaa hojjette hafuura baafadhu. Lubbuun duuti malee hin duune maqaan kee. Yoomiyyuu itti fufnaa olkaasnee faajii kee. Bu'uureessaa qabsoo sabboonaa ilma biyyaa. Jibbaa rooboo diinaa jeena Oromiyaa. Tuuta gootawwanii hangafa qabsoodhaa. Seenaan kee hin badu yoomuu jiraataadha. Silaa lubbuun namaa taatee wal jijjiiruu. Kumaatama Oromooti kan kanaaf hiriiru. Garuu maal goonaree duuti karaa keenyaa. Gaddee mimmaanii. Gooti siin jenna. Urjii jeenuuwwanii biiftuu bilisummaa. Hayyuu keenya guddaa fakkii sabboonummaa. Farra roorristootaa yaa kan onnee qaraa. Yaa filatamaa haqaa kan hin feene dhara. Hayyisamuu diddee imimmaan sabatti. Wanni goonu hin jirtu heera uumaadhaati. Guyyaa har'aa kuni guyyaa nuuf gaddaati. Yaa sooressa keenya haya nageetti. Yaa sooressa keenya haya nageetti. Habalee jette. Maana duraa jettaa yaa habalee xiyyaa, nagee eegduutu abdii jiruu xiyyaa, sumaaniin jeenamee onneen too guutamtee, yaa boonsituu xiyyaa maaf nu duraa jette. Diina saba Oromoo meeqa halaalchitee, siituu nu mul'ise maqaa natti gootee, eenyummaan kiyyalleen sumaan kabajamee, anilleen siin boonee hedduun sodaatame. Yaa habalee xiyyaa kan hoggoyyuu qaraa, yaa boonsituu xiyyaa yaa kan diinaaf farraa, yaa farra roorisaa yaa farra cunqursaa, maqaan kee dhawannaan diinni dhukkee kaasa. Yaa habalee xiyyaa taate akka malee, gaddi koo guddaadha naasuu if wallaale, obsuu dadhabee onneen toorooraate, aduun guyyaa iftuu natti dukkanoyte, silaa hun dandayuu ifin jajjabeessaa, rabbumaan guddatee naaf haa kennu obsa, imimmaan koorraa. Gaddaan si geggeessaa, yoomiyyuu hin dhabamtuu sammuu tiyya keessa, yoomiyyuu hin dhabamtuu sammuu tiyya keessa. Abbaa hojii boonsaa bu'uureessaa qabsoo sabboonaa Oromoo, hawaasa bilisummaa ijaa jaalataa qomoo, abbaa qabsoo Oromoo bu'uura ganamaa, jaarraa abbaa gadaa yaa ulfaataa namaa, roorroo saba keetii fudhachuu dadhabdee, bitaa fi gabrummaan cunqursamuudhaas diddee, sadoo fi qananii irraan tarkaanfattee, bilisummaaf jettee qabsoof manaa baate. Xurreen ati dhiigaan kalee nuuf barra, xurreen ati dhiigaan kalee nuuf taraarte, sabboonummaan ati nu keessatti abuurte, bu'urri bareeddee daandiin isaa tolte, Abdukariim keenya silaa xiqqo turte. Waan ati jalqabdee maayii isaa goote, waan ati jalqabdee maayii isaa garte, silaa waa gaariidhaa umrii nu dheeratte, garaan nu roora'ee ijji imimmaanii, hedduu dhagaddinee si dhabuu keenyaan, hedduu.